amma kuma gartani bitcoinit feedame online irra kaardi mobayila Ethiopia keessatti ay America irra bitadde tin jireechuudha kuma gartan iddo kanarra order gochuko arguni dandeessu as keessa Coinbase account koorida kanin kaffale wante fi successfully sent jedhat jira qarshi an kaffale sun ergamusan atagarseeti jireechuudha deki kalamo bodammo kaardi mobayila an bitadde sun bilbila koorattinaaf dufeeti jira iddo kanarra ilaaluti dandeessu jechuudha Ethio Telecom ini mo namni biya la ra yero kardi sini fugutu yokin mo karali gara gara at fedam tani kardi mobile abil blake sani vyero bitat tani bonus sini fke ne chuda kanafiga karshi ibbato kofi shantama tele na badasi eti jirai chuda karshi ibbasa dinan online ira kardi mobile abite tele ni mo ibba shantama nafke ni eti jirte chuda bil blake ura yon ufe kardi mobile ame kakan kesa kabu cheki gode natta garsi isu dini danda chuda bubli kuno kumagartan ibbato rubafi kudasadifi santima sagaltamisadin irraqabechuda ilalutini dandesu iradebeyo sosin laltani gafachutini andanda kuno kumagartan qarshi dibatrubaf kudasadifi santima sagaltamisadin refresh godesin tagarsetin jirechuda egan wantina rasinif kodetrufi halabaye salpatetini coinbase account kinet fedamne bitcoin idan karasalpan akkamitakka online irati kardi mobile biya kam kese yu tenye bitu ti dendenyu nisini tagar sechuda kanaf anga tumarato so nufino so adane kutin dawat da video kana sinjecha gaman mani mo kanim video kana like ngorin jirta like god ati amma negala nisinjada Hi guys akam jirtu wiya ara kana onte nisini kwa detri fe namoni bayan kesan akamiti nitu coinbase kenya ra qarshi baasu itti dandeenya yookiin immoo kaardii garaagaraa akkamittiin ittiin bitanna nama barbaanneef akkamittiin erguu dandeenya jettanii gaaffii garaagaraa na gaafattu jechuudha kanaaf guyyaa har'a kana gaa wanti isin agarsiisu qarshii onlaayinii kanarraati hojjennu keessatti waa'ee kiriptookaransii wajjin wal qabatu biitkooyinii baay'een keessan ni hojjettu isa hojjettan garuu baafachuudhaaf ni rakkattu jechuudha akkasumas immoo wantoota garaagaraa ittiin bituudhaaf jettanii kanneen wallaaltan waan jirtanii fi har'a isaan isin agarsiisuudhaaf yaalii godha jechuudha amma akkuma gartan akkaawuntii coinbase koo isa kanarraa qarshii 373 tu jira jechuudha kanaan fayyadame akkamitti kanii Itoophiyaa keessa taa'ee Ameerikaarraa kaardii guuttadhuun isin agarsiisa jechuudha guyyaarraa kana kaardii mobaayilaa nama barbaaddan kamiifiyyuu guutuutii ni dandeessu applikeeshinii ittiin bittanii kuno isa kanadha jechuudha kanaan duras isin agarsiisa ture namoonni baay'een irra deebiidhaan agarsiisa jettanii waan jirtaniif kan guyyaarraa kana isin agarsiisaa jira jechuudha kana daawunlood godhadhaati keessa seenaa akkuma gartan jalqabarratti kana isiniif baasa jechuudha addana keessatti waan baay'ee bituutii ni dandeenya yeroo isin daayireektii seentan jechuudha bakka kanarratti yoo gartanii Ethiopia keessa jiraachuu koo natti agarsiiseeti jira jechuudha ofiisaatiin baree jira kan keessan Saudi Arabia jirtu taanan akkasuma ofiin bareetii baasaa jechuudha internaashinaalii barbaaddu yoo ta'e yookiin immoo worldwide barbaaddu yoo ta'e rakkaachuu ni dandeessu internaashinaalii yoo barbaaddanii kun akkuma gartan amma fuula kana duratti wantoota gurguramanii hedduu fidaa jechaadha anammani Ethiopia ofiisaatiin diteektii na godhee jira anamma Ethiopia rakkaadheen kaardii bitadhee isin agarsa jechuudha kanaafis isinis akkasuma gootu yoo lakkoobsa Itoophiyaa jirru irratti guutataa jirtu ta'ee jechuudha okey ergin akkanatti Itoophiyaa irra kaadhe iddoo kana keessaa akkuma gartan Ethio Telecom kan jedhu wantoota garaagaraa sadiinaaf fide isaan kun interneetii ji'aa akkasumas immoo kaardii normaalii ittiin guuttachuudhaaf wantoota garaagaraa gochuudhaaf kan dandeessan jechuudha tajaajila Ethio Telecomiidha amma Ethio Telecom normaalii irraan kaardii bitaa jechuudha kunoo kan al tokkootiif nan tuqa faayidaan kanarraati kaardii bituu fi tokkoffaan yeroon kaardii gara Itoophiyaatti ergu lakkoofsa koorratti siyoon bitadhe boonasii ni qaba jechuudha qarshii immoo qarshii shan irraa kaasee hangam barbaade guuttachuu nan danda'a jechuudha amma birrii 3000 guuttachuutii nan danda'a dandeessu kanaaf egaa akka fedha keessanii fi akka coinbase akkaawuntii keessan irraa birrii qabdanidha biitkooyinii baay'ee qabdu taanaan bitachuu ni dandeessu yoo fedhasaa qabaatanii anamma kaardii birrii 300 bituu barbaade kanaaf kaardii birrii 300 nan tuqaa bakka kanarratti immoo lakkoobsan irratti bituu barbaadeen itti galcha jechuudha kuma gartan egaa kana lamaan informeeshinii gaafata waan ta'eef amma itti galcheetan jira wanti gochuun irraa eegamu parchas kan jedhu isa kanarra tuquudha jechuudha parchas kan jedhu kana yeroo isin tuqxan akkuma gartan gara kanaatti isin dabarsa haala kanaatiin jechuudha kana isiniif fida check out kan jettu ishee kanarra tuqaa kanarra al tokkootiif tuqaa check out kan jedhu malee keep shopping kan jedhu hin tuqina check out kan jedhu kana yeroo isin tuqxan
emaili isin gaafata emaili isa sirriitti galchadha maalirra kagee qarshii keessan kaffalu akkasumas immoo informeeshinii garaagaraa sheerii waan isiniif godhaniif jechuudha kanarras xuquu hin dagatina emaili isa sirriitti galcheetan jira kontiniiu nan jedha jechuudha kontiniiu bakka jedhu kana yeroo isin tuqxan amma immoo maal isin gaafata biitkooyiniidhaan kaffaluu barbaadda immoo maaliin kaffaluu barbaaddan jedhaatu jira kanaafi as keessaanii filattu jechuudha amman biitkooyiniidhaan kaffaluu barbaada waan ta'eef biitkooyin kan jedhu kana nan tuqa achi booda gara peejii itaanutti na dabarsa haala kanaatiin jechuudha okay iddoo kanarratti egaa payment detailii isiniif kaa'a jechuudha inni jalqabaan send this amount jedhaatu jira kana jechuun birri amma kana osootti hin dabalii utoo irraa rirrisin lakkoofsa kana sirriitti barreessuudhaan yookiin koppii gootanii dhaxxanii kaffaluu ni dandeessu jechuudha kanaaf maal goona gara Coinbase keenyaa dhannaa jechuudha baay'een keessan websaayitii isaanii fayyadamtu baay'een keessan immoo normal application isaanii fayyadamtu waan ta'eefi salphaadha jechaadha lamaan saayyuu tokkuma waan ta'eef hangana wanti isin jeequ tokkoon jiru ammaan dura isin barsiisetiin ture jechuudha waa'ee Coinbase akkaataa itti fayyadama isaa haala ittiin akkaawuntii banattanii application isaa eessa arganna kan jedhu immoo salphaadha gara play store keessa dhuftanii argachuu ni dandeessu jechuudha haala kanaatiin kanaan barreessu ni dandeessu yoo barbaadan immoo websaayitii isaanii irra iyyuu ni jira kunoo gubbaa kanarraati install kan jedhu isiniif fidachaadha notification websaayitii isaanii irraa original argachuu ni dandeessu amma egaa kana keessanan seenaa amma soorii gara boodaatti nan deebi'a teestii godhaa gatiin oolee fi jechuudha okay jalqaba gaafa application isaanii seentanii warri websaayitii fayyadamaa turtan yoo akkaawuntii isin gaafate akkaawuntii keessan email keessatti galchuu hin dagatina amma maalan godhachuudha send bakka jettu ishee kanarraan tuqaa jechaadha birriin erguuf jedha waan ta'eefi amma birrii 372 duwwaan irraa qaba ishee makana keessaa qarshii 300 kaardii bitadha jechuudha kanaaf maalan godha yeroo hundumaa yeroo birrii namaaf ergitanis ta'e wantoota garaagaraa onlaayinii irraa biitkooyinii fayyadamtanii bittan ishee kanarra tuquu hin dagatina kanarra tuqtu achi booda send and receive kan jedhu jira send kan jedhu kana filattu yoo namarkaa fudhataa jirtu ta'e namarkaa gaafataa jirtu ta'e immoo receive kan jedhu kana filattu amma waa bitaa jirra waan ta'eef send kan jedhu ishee jalqabaa filannaa jechuudha achi booda gara kanaan nuuf dabarsa bakka kana keessatti immoo wanti nuun filannu biitkooyin kan jedhu isa jalqabaadha jechuudha warri itiyooriyoomiidhaan filattanii bitachuu barbaadanii itiyooriyoomiyaa ni dandeessu laayitkooyiniyaa ni dandeessu kiriptoo karansii baay'ee jira amma biitkooyiniin fayyadama waan ta'eef biitkooyin kan jedhu kana nan tuqa gara kanaan dabarsa jechuudha okay asirratti egaa wanti nuun goonu ammanni nuuf ergaa jedhee isin gaafate sana dirqama itti galchuu qabdu jechuudha eessarra jira jechuudha asirra jira waan ta'eef kanaafu amma akkuma gartan 0 meeqa qaba 0.4 qaba jechaadha fi kana sirriitti barreessuu qabdu duwwaa tuqaa duwwaa jedhee jalqaba saatooshiidhaan lakkaa'a waan ta'eef kanarra tuqaatii gara biitkooyiniitti jijjiira ishee kanarra yeroo isin tuqxan gara biitkooyiniitti gara itiyoobirriitti gara biitkooyiniitti jijjiiramaa jechuudha okay amma jalqaba ishee kana nan tuqaa akkuma gartan 0.0 ta'ee jira 0.3 nan galchachaadha achii booda maalan godha iddoo kanarraa kan hin dogoggorretti 11.86 jedhaa jira saatooshiin barreessaa jira jechaadha kan hin dogoggorretti 1 amma kun akkuma gartan itti barreesseetiin jira haala kanaatiin jechuudha qarshii birrii 300 kaardii bitachuu barbaade garuu immoo birrii 333 jedhaatu jira kun sababa maaliidha gatii nuuni tiraanzaakshinii gaggeessinu jechuudha gatii onlaayinii irraa waa bitaa jirruu fi parsantiidhaan irraa kutaa jechuudha kanaaf egaa haa ta'uu bareedaadha warri kaan immoo kana caalaan irraa kutatu waan ta'eefi kontiinuu bakka jettu ishee kana irra tuqaa sirriitti immoo amma wanti kana barreessuu keessan cheekii godhaa kontiinuu bakka jettu kana yeroo hin tuqu gara kanaan dabarsaa jechuudha as keessaa immoo nootti naawu kan jedhu kanan filadha achi booda kun akkuma gartan adireesii nu gaafataati jira lakkoofsa bilbilaa yookiin iimeeli yookiin immoo adireesii kanaaf yeroo hundumaa biitkooyiniidhaan kaffaltu taanaan biitkooyin adireesii filadha eessarra argattu biitkooyinii yeroo kaffaltan isiniif kennama waan ta'eefi fakkeenyaaf kun tuuziis biitkooyin adireesii jedhaa jira waan ta'eefi tuuziis biitkooyin adireesii kan jedhu kana keessaati isa kana koppii gootu yeroo isin kana al tokkootiif tuqxan koppii jedha akkuma gartan kas keessa calleettanii itti buutu koppiid jedha jechadha koppii teera jechuudha gara Coinbase akkaawuntii keenyatti deebina koppii goonee finne immoo as keessatti gadi qabne jechuudha adireesii bakka jedhu yuuzarneem yookiin immoo iimeel nu gaafata waan ta'eefi as keessatti adireesicha peestii goona jechaadha kun akkuma gartan kontiinuu akkanuun goonuuf nu gaafataati jira
continue ni jennaay chuda amma niopsina erki sirri taddabafate 7 digit code ina gafata tijira kana bil black hesan rat sinifer guwante fi ineddu amma gubba kana ran after fi tijira kuma gartanis jaatami saddet torbatami sadi eda jaatami saddet torbatami sadi saddet tami sagaltami saddet ja amma kuno kuma gartan galje tan jira yachuda submit bakajettu kana ranan tuka lakop sa rubla ke sendra tira jura coding kun kanin nufu isin tau mir kanin fachu wow aku magertan hala kanati nufe de me ti jira jura qarshin kenya kafala me ti jira jura online ra bitcoin idan ga hala kanati kafaltu anara card di dafin sin tagasi se isin mo fakkenyo ta kambro daf itfe de moti ni dande su wechu order of tota ko baye ta ko kasin tigamadan abdi gudan qaba gara email kenya ti de me dacha dal qaba ontinun godu ergi kafalle tumrega gara email kenya yero dufnu akuma gartani kana tunuf dufa ishe kana kesani sen echada message nuf hejira you are received from betterfield jede akuma gartan thank you for shopping with us yeda one tajla kenya feedam tani wa betanif galato maichu barbanani tu kana figa kafalu kenya isani yu mirkani fatani jiroe chuda amma ga malgona you have earned jedani tu jiru wanta nushallamani leni qabachuda badasa claim reward gochu ndagatino af de fiu sim fayeda wante fi amaga bonus iko giddu tan fudde gerbor na fayed randa wante f congratulations an jedani tu jiru kun walti qawame gerbor cardi kamrana bitu randa okay amma gara email ko ti tiero ndebu amaga kuma gartan credited to phone number jedani lakof sabir blako nafka ani jiru chuda do kanaratti amma isan already card kana nafer gani jiru wanting godu de qalla ma angashani e qofada chada maybe dufera wow kuno messaging kenya dufera wow akuma gartan sobata kun qabu akuma gartan do kanaratti fula kesan duratan bite chuda balansi brin ibisadina gutame tijra yimulu ne chuda amma ga kuma gartan qarshi dibba sadina fergani jiru dibba lama fi jaatami sadi mobile bla korra siluman qaba waletti qarshi dibba shani fi jaatami sadi tera telen immo bonusina afkani te ni qabde chuda telen immo meqna afkani te kanjedo waletti dabalen neqe gafadde chuda anis sinuma dukarre fu lala tijram bekwanan te fi bilbla ko kesa kuno kuma gartan bri dibba torba fi kuda sadida bonusina afkani me ni jire chuda ga percenti dan namaf irego chuda wal tele biyala rairo qarshi gutattan hala kanatin fudachu ni dandesu chuda wow bayena hala kanatin ga deqa muraza gibutu koso yero kenyan gubin bitcoin ni feyremne online irati biye perbani kamini yutenye sim card kenyaf card bituti ni dandenya chuda egan kan fakkate chada barno ni kenyu yarra yero tanu kesatti online irati bitcoin fayda mnia kamitaka amazon ra ebay ra aliexpress rati meshale gosa kamini yu bituti dandenyu nisni tagarsechuda meshago sakamini yu akafede kesani fakasin toleti qarshi yokin bitcoin coin base kesan ra yokin mo wallet kesan ra qabtanan kamitaka tfayda muti dandesan step by step kanani nisni tagarsechuda yachuda akuma guyara kanaf yade qabdan commenter na bresu indegatina wana manduran barsi famni wonto taharata ni challenge dama godani wangagari pernota nama hedu dafkan argamti suti dandani wangagari osona gakafertani bayanat soda anis challenge wana godun jala dawante fi egan yade qabdan commenter tina bresu indegatina like share dabra injetina sinjeda rotam ning debne ngalgaroti bye bye.